Nagaan isiniif haa ta'uu hordoftoota Amboo YouTube akkam jirtu fayyaa keessanii nagaa keessanii baga jiraattanii hordoftoota kiyya isiniin jedha. Akkasuma warri hordoftoota Amboo YouTube hin taane subscribe godhuudhaan like godhuudhaan share godhuudhaan hordoftoota Amboo YouTube itti dabalamaa isiniin jedha. Warri immoo hordoftoota keenya duraan taatanii hordoftoota Amboo YouTube taatan immoo like gochuu share gochuun dagatinaa viidiyoo koo ilaaluun dagatinaa akkasuma koomentii barreessuun dagatinaan isiniin jedha hordoftoota koo. Egaa akkanattaan suudhaan maalluu fiddee dhuftee har'aa jechuun keessaniin oolu har'a immoo kan isinii fidee dhufee Mustafaa fi Muktaarii jechuudha. Kanan isinii fidee dhufee Mustafaa fi Muktaarin isinii fidee dhufee Mustafaa fi Muktaar maaliif nuu fiddee dhuftee jechuun keessaniin oolu. Egaa hordoftoota kiyyaa Mustafaa fi Muktaar maaliif isinii fidee dhufee. Egaa haadha manaa Muktaar Caaltuu ni beektu jechuudha. Egaa gizee baay'ee turteetti jechuudha. Bara baranaa gaa'illi egaa karaadhuma hin beekamneen gaa'illi nama hundaa diigamaa jira jechuudha. Egaa isaanii mucayyoon tokko jidduu isaanii galtee addaan digdee turte. Egaa hiikaa gaa'ilaa Caaltuun Muktaariin gara ji'oota lamaati ol Muktaariin gaafataa turte hiikaa gaa'ilaa. Muktaar immoo egaa hin hiikne jechuudha. Caaltuu waraqaa mana murtiitii natti fiddee turtee garuu immoo ani mana seeraatti deemee hin hiikne ishiin garuu natti fiddee turtee jedhee jira Muktaarii. Garuu immoo mana seeraa deemee ofiisaatii hin hiikne jechuudha. Egaa gaafa waraqaa hiikaa itti kennitu sana Muktaar waliin waraqata hiikaa gaa'ilaa sana Muktaar waliin Mustafaa waliin Muktaaritti kennanii jechuudha hordoftoota kiyya. Muktaaritti kennanii jennaan Muktaar gaa sobuma se'ee dhiisee. Caaltuun immoo abbaa manaashii fiddee nama itti heerumuudhaa deemtu fiddee viidiyoo irratti yuutuubii hojjattee turte jechuudha hordoftoota kiyya. Yuutuubii hojjattee abbaa manaa nan itti heerumuuf deemu kanaadha. Namni nan itti heerumuuf deemu isa kanaadha jettee yuutuubii irratti fiddee turte jechuudha abbaa manaashii gara fuulduraa itti heerumuuf deemtu jechuudha. Egaa jaalallee jennamoo abbaa manaa jennaree hordoftoota kiyya lachan saayyuun ta'anatti fakkaatanatti hin kolfinaati. Egaa amma immoo Muktaar immoo haadha manaa kiyya otoo hiikin akkamitti nama biraa waliin argamti kan jedhu ani hin hiikne hiikaa gaa'ilaa natti fidan malee waraqata natti fidan malee ani hin hiikne kan jedhu lolaa jira jechuudha hordoftoota kiyya. Egaa ani asitti wannan jedhu hordoftoonni kiyyaa dhiironni hordoftoonni Amboo YouTube natti hin qabaminaa kun yaada kooti. Egaa ani kanan jedhu dubartii tokko otoo ishiin alan bahin otoo ishiin sin kabajju otoo ishiin sin jaalattu irraa baqattu. Gaafa ishiin immoo nama ishiidhaa ta'u tokko argattee yookaan fidde maaliif hinaaftuu jedheebe. Gaafa ishiin sin jaalattu, gaafa ishiin sin kabajju, gaafa ishiin kabajaa sinii qabdu diddani mana ol keessanii deemtan. Gaafa immoo ishiin nama jaalattee nama ishiidhaa ta'u argatte maaliif hinaafamaan jedhee be'an. Maaliif hinaafamaa maaliifii namni tokko gaa manuma mana si kaayeraa achumatti na eegiin jira. Amma Muktaarii ofiisaatii jireenya isaa zanaa jedhee jiraataa ture. Mucayyoo ishii waliin deemee mana kireeffatee iddoo biraatti galee ilmoo isaayyuu dhiisee bashannanaa ture jechuudha. Iddoo biraatti deemee jechuudha. Jaalala ajaa'ibaa gaggeeffataa ture jechuudha. Amma immoo ishiin kuni nama ishiidhaa ta'u tokko argattee jennaan maaliif harka facaasuun dhufe maaliif hinaaffaan dhufe. Dura amma kanannaa dubartii tokko ol kaayee waggaa lama amma kana waggaa lama muluu taa'u maal eegaa ture.
ani dhugaa hordoftoota kiyya hedduu na ajaa'iba jechuudha. Hedduu tokko na ajaa'iba jechuudha. Maal akka bakka maal akka dhiirotatti dhaga'amu hedduu na ajaa'iba. Maaliif namni kun nama argatuudha moo akkuma beekan nama jibbu jiru akkuma kan nama jibbu jiru kan nama jaalatullee jira hordoftoota kiyya jechuudha. Namni nama jibbee nama dhiisee deemee namni tokko lafatti hafuun otoo jiraate iyyuu yoona silaa namnas hin jiru. Garuu kanuma akkuma tokko dhiisee deemu kan jaalatullee dhufee fuudha jechuudha. Kanaafi ani amma asirratti waan ani jechuu barbaade tokko Mustafaan kaleessa haadha manaasaa ilmoo waliin gatee deemee gaafa immoo ishinii gaa'ilaa isa gaafattee akkana ta'ee dubbiin jiru maalumatu lola caanaa kana isa geesse. Lola kana maaltu isa geesse? Maaltu inaaffaa kana isa geesse? Kaleessa hoo innaa caaltuun akkasitti isa kadhattu innaa safaana booconnaa maal jettu sana maal ta'e? Amma gaa Mustafaadhaan kunooti gaa akkanatti walitti jiru jechuudha. Ammaan kana Mustafaadhaa fira Mustafaatii mucaanii fuudhee jiru mucaan haadha manaa koo fuudhuu ka'uu fira Mustafaatii jedhee Mustafaa asitti jarri isaan kun lamaan walii galanii waamanii amma reebuudhaafi jechuudha. Mustafaa hiriyaa isaatiinis wal dhabuuf deemaa haadha manaa isaatiinis wal dhabee hiriyaa isaatiinis wal dhabuuf deemaa jechuudha. Kanaafi kana hundumaa Mustafaanii maal godha hidhee si jala kaa haadha manaa kee situ haadha manaa kee gatee deeme hoo situ waggaa amma kana haadha manaa kee bakkeetti dhiisee hoo otoollee hojiidha bakka biraa deemtee yookaan jijjiirama wayiitti bakka biraa deemte haa ta'u atoo dubartii barbaada deemte maal Mustafaa komatta ammaan kana Mustafaa komachuun akkamitti si barbaachisa? Amma gaa ati gaabbitee haadha manaa keetti deebi'uudhaaf Mustafaa komattaa jechuudha. Haadha manaan kee hoo sin barbaaduu jettee jirtii miti caaltuun. Kanaafiyyuu hiriyaa keetiin illee as keessatti hiriyaa keetiin illee wal dhabuun barbaachisu situ balleesse waan ta'eefi Mustafaanii ati situ haadha manaa kee bulfachuu dadhabee ani Mustafaan siif hin bulchuu jedheen jechuudha hordoftoota kiyya. Ani Mustafaan siif hin bulchuu sii kan bulfachuu dadhabee sii haadha manaa kee kan kabajuu dadhabee sii kan ilmoo waliin haadha manaa kee darbee deemee ani Mustafaan maalan si godhee jedheen jechuudha hordoftoota kiyya. Dhugaadha. Mustafaan dheengadda kan inni Yeeman iyyuu galee wanti inni godhe hin jiru jechuudha. Wanti inni godhe hin jiru. Isa haadha manaasaa darbee deeme waan ta'eef wanti Mustafaan godhe hin jiru jechuudha. Kanaaf Muktaar ati haadha manaa kee ammallee haadha manaan kee yoo dubbiin dhugaa ta'uu baate